Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama ashama harka fune jirra jirtu jolle oromo ega baganaga jiratani ega dawottota YouTube channel mamme jitu jalat arkamtan YouTube channel kana like share subscribe godudan mamme jitu matita hordofan sininja ega dawottota hordofota ya khabajamo guya arra api ajaiba api shabaka internet free yechuda kha akka ajaibat hojjetu isnif qabadde dihadde tinjira ega gamanuman akka isin rafayizamtan abdin qaba appin kun ega woroni ardi asia khaysa yirtan biye hundatti dalaga akkan biye hundatti dalagu abdin qaba ega appin amma galak zohna khaysatti akkuma barumsa gamu fudura ittiyanu honatti warroonni biyya garaagaraa keessa jirtanis achumaan irratti guuttatanii alaabaa biyya sanirra kaa'atanii jennaan appiin kun akka ajaa'ibaatti isiniif hojjeta shabakaa bilaash jechuudha. Shabakaa bilaash kana gaa harkachuudhaaf YouTube chaanala kana yoo sabiskiraayib godhattan barnoonni guyyaa guyyaan asirratti isiniif dabarsu barnoota appii haa ta'u barnoota waa'ee telefoonaa walqabatee barsiisuudha haa ta'u subscribe godhannaan akka guyyaa guyyaan isin bira ga'u tahaa jechuudha. Isinummaan YouTube kana subscribe like share godhuudhaan asumaan nu hordofan isiniin jaa. Ammoo gamanumaan gaaffilee qabdan gaaffilee waan isin dhibii waa'ee telefoonarra haa ta'u waa'ee gara komentiitiin nu gaafachuu hin dagatinaadha. Egaa daawwattoota keenyaaf viidiyoo isinitti dheereessu amma gamanumaan gara barnoota keenyaa isin dabarsa. Na wajjin turtii gaarii. Barumsa ajaa'ibaa tokko guddachaanii jirra. Barumsa arras waa'ee shabakaa aappii bilaash akka ajaa'ibaatti hojjetu. Aappii kana egaa aappii bareedaadha. Zeenfirii mobaayilii shawaarra. Aappiin kun aappii tokko bareedaadha. Abdiin qaba. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo aappii keessa seenee isin agarsiisu aappii akkam bareedaati. Aappii kanaan agartan jeetii jaada maqaan isaa taa guddaa caa chaanal jettanii pileestoorii keessa gabbuufattanii amma gama pileestoorii haa deemnu akkaataa itti gabbuufatan egaa pileestooriin kanaa namuu ni beektanii pileestoorii kana keessa yeroo rakkaaf ni seentanii akkatti pileestoorii keessa seentanii booda maqaan isaa kumaan achitti isin agarsiisee bakka duwwaa gama gubbaa kanarratti taa guddaa kun asitti maqaan isaa bahee jira jechuudha. Jalatti aappii hedduu tokko bareedaa aappii jabaadha. Asirratti yeroo tokkoof gadhooytanii egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa aappii sirriitti ilaalaadha. Akka isin duraan waliin dhoofne gidduu pileestoorii seentanii aappiin kana suuraa isaa sirriitti ilaalaadha. Chiboota aappii kana irratti gadhooytanii gabbuufatan jechuudha. Anamma gabbuusee waan hin qabuuf jecha an open godhituma seenii jedha. Isin immoo taakkatti gabbuufatanii jechuudha. Daawuloo godhatanii anamma open jeetuma haa seenuu an gabbuusee waan hin qabuuf jecha irraa deebi'ee isin agarsiisu jechuudha. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo aappiin kumaan isiniin jee aappiin isa kana akka ajaa'ibaatti dalagu jira. Kun asitti adni agartanii hizaabu jira jechuudha. MB meeqa hizaabu jira jechuudha aappiin kun. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo aappii yeroo jalqaba anamma istoop godhee isin agarsiisu anamma irraa deebi'eetiin jira jechuudha. Irraa deebi'ee asiin amma istaartiin bakka tuqanii achi booda maal gootanii yeroo jalqaba seentanii appideet godhattan jala kanarra ni jira. Yaani gabbuufnaan rakkoon qabu innuu appideet ta'ee isin gabboo waan ta'eef jecha yoo godhu akkasumas appideet isin gaafate appideet gootu rakkoon qabu jechuudha. Egaa amma maal gootanii maal sirreessitanii gama gubbaa kanarratti kana inni mantuu hiixan gama gubbaa kana hin tuuxanii jechuudha. Kana hin tuuxanii qasti asii tana xiqqoo as jalaa tana qofa isin sirreeffachuu qabdan. Tanaafi paaswoordii sirreeffattanii jechuudha. Egaa daawwattoota kiyya amma qasxii tana seennee isin agarsiifnu anamma kiyya mobaayilii 60 irra jira waan ta'eef jecha wanni isin hubachuu qabdan Zeenfirii tanabicha irratti dalaga. Warra Zeeniidha jechuudha. Zeenfirii VIP hajoo kana qofa irratti dalaga. Zeeniidha. Asirra kaannaan
akka ajaa'ibaatti isin hojjeta jechuudha zeenii. As keessa ammas warroonni zeenii achirratti isin hojjeta. Biyya hundarratti dalagaa Kuweet, Ordon, biyya meeqa jira waan ta'eef jecha zeenii sawaa hunda hojjeta jechuudha. Ammas keessa isaanii mobaayilirra guutee mobaayilirraa qaba. Mobaayilii 60 as keessa mobaayilii 60 achi booda gaa walumaan deebinee amma mobaayilii 60 irra guuteetiin jira asirratti ni agartanii mobaayilii 60 irratti akka ajaa'ibannaa hojjeta jechuudha. Paaswordiin isaatis eega mobaayilii takka zeenii takka sawaarra kaa'ataniin booda asirratti maal gootanii paaswordiin isaa kanuma admiinti hajuu kana sirriitti ilaalladhaadha. Takka itti barreessuu nan barbaachisu paaswordiin isaa kanuma gubbaa kana asitti barreessitan. Kanuma gama gubbaatti barreessitan kana username fi paaswordiin isaa kanuma eega kan akka barreessaniin booda sirriitti akka kanatti adda baafadhaadha. Paaswordii duraan itti guute waan ta'eef jecha paaswordiin isaallee kanuma username kanuma jechuudha. Kanuma gubbaatti barreessitan kana qubee xiqqaa A xiqqaa D xiqqaa M xiqqaa I N X C gootanii admin hajuu kana jalattis kanuma gabbuuftan. Booda xumurtanii jechuudha. Booda maal godhuu isin irraa hafe istaartii qofa jala kanatti istaartii gootan jechuudha. Booda istaartii jennaan appiin akka jalatti hojjeta jechuudha. Appii hedduus akka bareeda appii jabaadha. Amma asitti hijaabuu eegalee jira. Appii akka ajaa'ibatti hojjeta. Akka isin irraa fayyadamtan abdiin qaba. Eegaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo barumsa keenya irraa kana fakkaata. Akkana gootanii yeroo takkaaf yoo seentan isiniif hojjeta jechuudha. Isinitti ni mul'ata. Sarchi godhee hundarratti isiniif hojjeta jechuudha. Eegaa daawwattoota keenya kabajamoo warroonni hangamaa nu hordofaa turtan barumsa keenya irraa akka isin irraa barattan abdiin qaba. Eegaa hanga barumsa biraatiin walitti deebinutti YouTube chaanal maammee jiituu kana subscribe godhuudhaan, like, share godhuudhaan akka nu jajjabeessan abdiin qaba. Eegaa appiileen shabakaa hojjetan baay'eetu jiru waan ta'eef jecha YouTube chaanala keenya yoo subscribe, like, share gootan barumsi nuti guyyaa guyyaan asirratti isiniif dabarsinu akka asirratti isiniif dhufu godhadhaadha. Isiniin ji'a waan hanga ammaatti nu hordoftaniif hedduu galatooma hanga barumsa irratti deebinutti nagaan tura.